akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya miidiyaa keenya haalaan gar miidiyaa neetwork irraa oduu saayitii kanaa kan isin dhageessisu ana Dhibaasaa Himiyaati. Oduu keenya isin dhageessisuun dura matootan duraan se'an. Itoophiyaan kaardii herrega kaffaltii idil-addunyaa raawwachuuf gargaaru eeyyamte. Mootiin Kooriyaa Kaabaa aangoo intala isaatti dabarsuuf jedhame. Baaletti bokkaan bonaan roobun loowwan hedduu galaafate. Itoophiyaan kaardii herrega kaffaltii idil-addunyaa raawwachuuf gargaaru eeyyamte. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa maamiltoonni herrega sharafa alaa qaban osoo viizaa fi tikeetii xiyyaaraa hin gaafatamin kaardii sharafa alaa ittiin kaffaluu danda'an akka qaban eeyyame. Kanaan dura akkaawuntii sharafa alaa banachuuf $100 kaa'uun dirqama ture. Dirqamni kun amma hafeera. Baankiin biyyaalessaa roobii gurraandhala 11/2026 maallaqa alaa qabaachuu argachuu fi itti fayyadamuu ilaalchisee qajeeltowwan duraan turan fooyya'insa hanga tokko taasisuu ibseera. Baankichi qajeeltowwan adoolessaa 2024 fooyya'insa sharafa alaa ilaalchisuun baase irrattidha kan inni fooyya'insa taasise. Qajeeltoon kitaaba magariisa jedhamuun waamamu kun adoolessa 2024 yeroo riiformiin diinagdee biyyattii keessatti hojiirra ooluu eegale labsame. Qajeeltoon sun sharafi alaa olaantummaa mootummaa to'atamuu jalaa ba'ee haala gabaa jiruun akka murtaa'u eeyyame. Fooyya'insi amma taasifame riiformii diinagdee faana jijjiirama sharafa alaa irratti bara 2024 taasifame keessa akka qaama tokkootti ibse baankichi. Fooyya'insi taasifaman kanneen daldalli sharafa alaa irruma caalaa akka guddatuuf yaadamuun hojiirra akka oolan ibsi baankichaa ni mul'isa. Hojimaata kanaan dura tureen baankonnii fi biirooleen sharafa alaa kaardii kaffaltii idil-addunyaa raawwachuuf gargaaru kan kennan maamiltoota isaanii gara alaatti imalaniif ture. Kaardii sharafi alaa irratti kuufamuu danda'u kana argachuuf namoonni barbaadan tikeettii imala gara biyya alaa fi viizaa dhiyeessuutu irraa eegama ture. Haalli kun akka lammiileen Itoophiyaa karaa onlaayinii meeshaalee adda addaa biyyoota alaatti hin bitanne yookiin maamila ta'anii galmaa'uun sabiskiripshinii tajaajila fedhan akka hin arganne taasiseera. Baankiin biyyaalessaa fooyya'insa amma taasise kanaan kaardii herrega idil-addunyaa argachuuf imala gara biyya alaa akka haldureetti kaa'amee ture haqeera jedhe. Baankonni maamiloota isaaniif kaardiiwwan herrega sadarkaa idil-addunyaatti fudhatama qaban akka baafatanii fi bu'uura gaaffii abbaa herregaan viizaa fi tikeettiin imalaa osoo hin gaafatamin sharafa alaa akka irratti galchaniif akka eeyyamamu qajeelfama haaraa irratti eerameera. Kaardii baankonni kennan kun kaffaltii biyya alaaf karaa onlaayinii yookiin dijitaalaan taasifamuufis tajaajila kan kennu ta'uu akka qabus baankiin biyyaalessaa ibseera. Akka ibsa baankichaatti kaardii herrega idil-addunyaa kana argachuuf kan danda'an maamiltoota akkaawuntii sharafa alaa qabanidha. Baankichi akkaawuntii sharafa alaa baafachuuf dirqama $100 kuufamuu akka qabus kan hambise yoo ta'u doolaara hangam kuufamuu qaba kan jedhu baankonni akka murteessan eeyyamni kennamuufis ibseera. Akkaataa qajeeltoo haaraa fooyya'e ba'e kanaan kaardii kana argachuuf viizaa fi tikeetiin imala xiyyaaraa dirqama ta'uun hafeera. Qajeeltoo duraan tureen namoonni wal'aansa fayyaaf gara biyya alaa imalanis sharafa alaa argachuuf viizaa yoo danda'ame ammoo tikeettii imalaa akka dhiyeessan gaafatamu. Akkaataa qajeeltoo haaraa kanaan namoonni wal'aansa fayyaa fi barnootaaf gara biyyoota alaatti imalan viizaa fi tikeettii xiyyaaraa osoo hin dhiyeessin hanga $20,000 argachuu danda'u. Fooyya'insi baankiin biyyaalessa Itoophiyaa taasise kan biraan akkaataa lammiileen Itoophiyaa maallaqa gara alaa ergatan irrattidha. Qajeeltoo haaraan kun maamilli herrega sharafa alaa qabu haadha warraa fi kaffaltii barnootaa ijoolleef wal'aansa fayyaaf akkasumas imalaaf akka ergu eeyyamameera. Dabalataan lammiileen Itoophiyaa firoota isaanii biyyoota alaa jiraataniif gargaaruuf haga $3,000 gara biyyoota biraatti erguu danda'u. Sharafa alaa kana erguuf sababa amansiisaa ta'e dhiyeessuu akka qaban qajeeltoo kanarratti eerameera. Imaltoota $10,000 caalaa qabatanii gara Itoophiyaa seenan irra daangaan gumruukaan kaa'amee ture akka ka'u qajeeltoo haaraa kana keessatti eerameera. Maallaqa hamma barbaadan sanada gumruukaa malee sharafuu yookaan kaa'uu akka danda'an baankichi biyyaalessaa beeksiseera. Oduu biraatiin Kim Jong-un
aangoo intala isaatti dabarsuuf jedhame. Hoogganaan Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un aangoo dhaalchisuuf intala isaa filachuu ejensiin tikaa Kooriyaa Kibbaa kamisa miseensota paarlamaa Kooriyaa Kibbaa himan. Waa'een intala bulchaa kanaa Kim Ju-ae waan xiqqootu beekama. Ji'oota dhihoo abbaa ishee duuba yoo dhaabbattu suuraan mul'ate. Fulbaana daawwannaa abbaan ishee Beejingitti taasise irratti yeroo jalqabaatiif waliin daawwannaa hojii irratti hirmaatte. Tajaajilli tikaa biyyaalessaa nis deddeebitee abbaa ishee waliin yeroo hedduu mul'achuu ishee kana dabalatee dhimmoota hedduu ilaalcha keessa galchee eenyu akka aangoo dhaalu hordofaa ture. Nis korri paartii Kooriyaa Kaabaa dhuma ji'a kanaa irratti qophaa'u irratti hirmaachuu fi hirmaachuu dhabuu ishees jala bu'ee hordofaa jira. Korri paartii kun murteessaa fi waggaa shaniin kan taa'amu ture. Korri paartii kun kan Pyongyang dhimmoota dursa kennituuf akka imaammata alaa, karoora waraanaa fi mul'ata niwukileeraa waggoota 5 kan irratti ibsitu ture. Miseensi paarlamaa Lee Sehong Kuen miidiyaatti akka himetti Ju-ae akka nis ibsetti kan itti aantee abbaa ishee dhaaluuf leenjite amma sadarkaan dhaaltummaa isheef kennamerra geesseetti jedhe. Kim Ju-ae jiilawwan garaagaraa irratti argamuu ishee fakkeenyaaf ayyaana hundeeffama raayyaa waraanaa uummata Kooriyaa Kaabaa daawwannaan ishee marsaa kumsuusan sun dhimmoota imaammataa murtaa'aaf irratti yaada kennuun ishee kannis qorate bira gahe fa'i. Mucayyoon tun aangoo abbaa ishee dhaaluuf akka dhimmamte agarsiisa jedhe Lee. Ju-ae intala dhala tokkittii bulchaan Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un fi haati warraa isaa Ri Sol-ju horatanidha. Nis immoo Kim Jong-un ilma hangafaa kan biraa akka qabu amanama. Ilmi isaa kun beekamtii kan hin kennamnee fi miidiyaa Kooriyaa Kaabaa irratti mul'atee kan hin beeknedha. Oduun intala tana qabaachuun isaatu jalqaba kan barame madda hin eegamnerraa ture. Taphataan kubbaa kaachoo Ameerikaa Deenis Roodmaan jalqaba oduu kana bara 2013 gaazexeessaa The Guardianitti hime. Yeroo san daa'ima xiqqoo kan turte Ju-ae baatee gara masaraa dhoksaa imale. Ju-ae waggaa 13 akka taate tilmaamama. Mucayyoon tun jalqaba televiizinii irratti kan mul'atte bara 2022 ture. Agarsiisa misaayilota ardii qaxxaamuraa irratti abbaa ishee harka qabee mul'atte. Erga sanii yeroo hedduu miidiyaa mootummaa irratti mul'atte. Fulbaana immoo abbaa ishee waliin gara Beejingii qophii agarsiisa waraanaa Chaayinaa irratti argamte. Buufata baaburaa Beejingiitti abbaa ishee waliin baabura sibiilaa uffattee irraa yoo bu'an mul'ataniiru. Rifeensa dheereffattee deemti. Rifeensa dheereffachuu Kooriyaa Kaabaatti dubartoota umrii isheef hin ayyamamu. Uffata diizaayinii haaraa uffatti. Biyya sanitti qaaliidha. Miseensi paarlamaa Kooriyaa Kibbaa kan biraa Paark Sun-won waltajjiiwwan mootummaa irratti mucayyoo tana imaammata mootummaa irratti yaada kennuu eegaluu ishee mul'isa jedhan. Haalonni kunniin mucayyoo dhaaltuu hoogganaa Kooriyaa Kaabaa ta'uuf akka jirtu akeeka jedhan. Dhaloota sadii walitti aananii oliif aangoon mootummaa Kooriyaa Kaabaa maatii Kim keessaa bahee hin beeku. Kim Jong-un illee akkasuma gonfoo isaa Ju-aetti dabarsaa jedhamee eegama. Ragaan tikaa Kooriyaa Kibbaa kana haa jedhu malee Ju-ae abbaa ishee bakka buutu kan jedhu irratti gaaffileen ka'an jiru. Hawaasa Kooriyaa Kaabaa dhiironni olaantummaa keessatti qaban keessatti ilmi dhiiraa hangafaa osoo jiruu mucayyoon tun aangoo dhaalte kan jedhu hiibboodha. Xiinxaltoonni fi kanneen biyyattii ganan biyya hawaasni ishee aadaan mootummaa dhiirota hidda gadi fageeffate keessatti dubartiin biyya bulchiti jedhanii hin yaadan. Obboleettiin Kim Jong-un Kim Jo-yang immoo dubartiin akka aangootti dhuftu yaada dhiyeessiteetti. Kim Yo-jong yeroo ammaa qondaala olaantuu koree giddugaleessa paartii hojjetaa Kooriyaati. Obboleessi ishee Dhagaha jedhama. Kim Jong-un immoo ammaan tana ga'eessa. Fayyaa qaba. Sababni ammatti intala isaa isayyuu ijoollee taate kaadhimuuf maali jedhanii gaafatu. Isheen Kooriyaa Kaabaa bulchuun immoo maal jijjiira kan jedhus dubbii ifa hin taane ture. Kim Jong-un yeroo abbaa isaa bakka bu'ee bulchaa ta'etti biyyattii addunyaarraa qollifatee tana balbala banaaf jedhamee eegama ture.
Inni dargaggeessaa fi nama barnoota warra lixaa qara'e waan ta'eef abdii jabaatu irraa eegama ture. Haa ta'u malee abdiin hanga ammaa dhugoome hin jiru. Oduu keenya xumuraatiin Arsiitti bakakkaan bonaan loon dallaa tokko fixe. Obbo Amaan Hajii Sheekoo godina Arsii lixa aanaa Dodolaa ganda Gafarsaa Kaarraa keessa jiraatu. Dhuma torbee darbee akkuma guyyaa kaanii loon bobbaa oolanii waaree gara qe'eetti deebi'an gaaddisa qe'ee duratti walitti qabaman. Galgala naannoo sa'aatii 12 yoo ta'u bokkaan asii dhufee hin jedhamne roobuu akka jalqabe himu Obbo Amaan. Yeroo kana tikseen loonii fi loon isaanii qe'uma bakka tokko turan. Obbo Amaan mana keessa turan. Sagalee balaqqisaa fi bakakkaa dhagahanii yoo gadi bahan loonis tikseen loonis lafatti kufanii argan. Ollaan yaa'ee yeroo ilaallu beellada kiyya keessaa loon 2 bakka kukufan sanaa dandamatanii ka'an. Sangoota qotiisaa 4 dabalatee beelladoonni kiyya 8 bakkumatti dhuman jedhu Obbo Amaan. Bakakkaan bonaan bu'e loon qofaa osoo hin taane tiksee loonis miidheera. Garuu tikseen lubbuun oolee yeroo ammaa mana yaalaatti wal'aansa argachaa jiraachuu himan. Obbo Amaan loon isaanii bakakkaan sekendii keessatti jalaa fixeen sangoota ittiin qotatan dorrobaa dhaluu gaheef ameessa ilmamu dhabaniiru. Hojii qonnaan maatii isaanii akka jiraachisan kan himan Obbo Amaan battala tokkotti bakakkaan bonaan bu'e harka duwwaatti isaan hambisuu dubbatu. Kanin maatii koo jiraachisu hojuma qonnaatiin. Amma sangoonni koos dhumaniiru. Dulloomni maatiin koo aannan ilmatanis hin jiranii. An haadha manaa 3 ijoollee 15 qaba. Kanumaan jiraachisa ture jechuun miira gaddaan dubbatu. Qabeenyi isaanii bakakkaan jalaa dhume birrii 800 fi 50 akka tilmaamamu kaasuu qaamni mootummaa dhimmi ilaaluu fi hawaasni deeggarsa akka godhuufis gaafatu maanguddoon kun. Itoophiyaa keessatti waqtiin kun waqtii bonaa ta'urraa kan ka'e bakakkaan hafuu roobniyyuu yoo baay'ee hin jiraatu. Godina Arsii lixaatti aanaan Dodolaa bakki Obbo Amaan Hajii Sheekoo jiraatan daangaa aanaa Naansaboo kan bosona qabu waan ta'eef roobni bonaa bakakkaa makate kan mudate sababa kanaaf ta'uu mala. Oduun keenya hanga ammaatti isiniif dhiyeessaa turre tanuma. Oduu biraan hanga walitti deebinutti yeroo gaarii qabaadhaa. Nagaan tura.